Ajjeesanii kan jedhu informationii wayii na qaqqabee ture. Haa ta'u malee jala bu'een hordofaa jira. Jala bu'een hordofaa tures. Mee obboleettiin keenya dhugumaan doorsifamuu si maatiitti mataa turte kan jedhu dhaggeeffanneeti walitti deebinaa. Hundi keessan iyyuu haga xumuraatti caqasaa, addaan baafannu malee intinaa jechuun gaarii miti. Kanaaf meemee walumaan haa caqasnu. Jira, alhamdulillahi, bareeda nagaa jira. Kasin jedhu mucattiin akkuma sin jedhe san ta'ee dubbiin jedhe. Wanni san manaa dhaban na fakkaate, quba san manaa dhabanii achi birrii warri naa kennellee, warri duraa naa kennellee waliin qabanii, wantoota garaagaraa waliin qabanii, footoo kaasanii, suuraa kiyyallee fuudhanii, suuraa kiyyallee kaasanii, akkana kana kun akkana gooteetti, kana godhatteetti jedhaniiti Itoophiyaa erganii beektaa. Raayyeetii mobaayilaa naa dhumatee jedhani. Wanni isa dhabanii bobaa san dhaban nan fakkaate, isa dhaban jedhi. Achi akkasii birrii sanillee fuudhanii, wantoota garaagaraa fuudhanii, wal bira kaasanii, suuraa kiyyaa walitti wal bira kaasanii erganiiran jedhe. Itoophiyaa erganii ergaa jedhanii erganiiran jedhe. Bakka akka dhaqu bichaa maal beekaa, tokko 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 malee waan biraa deebite. Oduma beekadhu karaa jedhu, oduma beekadhu rabbaa tokkicha tutti mana sana galchee akkasii seetti lubbutiyyaa. Yoo furmaati maal, yoo online irraa dhabdee furmaa barreessee yookiin bilbilee fi karaa deemteetti jedhe jedheetumaan karaa deemteetti jedhe. Rakkee hundaanuu anuyyuu yoo akka tasaa karaa argadhe sii barreessaa, achi booda amma furuu amma biyya biraa deemteetti jedhee jedheetumaan biyya biraa deemteetti jedheeti akkasiin deebiisee jedha. Wanti isaan dhabanii boosan gaafatanii dhabanii akkasii seen jedha lubbuutiyyaa. Bakka waan jiru hundaanuu rabbiin tokkicha bichaa na kadhadhu, gooftaan mucatti jalaa si hawaasu naan jedhe. Waliin qabanii mucatti suuraa kiyyaa walitti waan garaagaraa waliin qoqqocanii kana fudhattee jedhanii Itoophiyaa erganii. Akkasii rabboo bichaa na kadhadhu, waan biraa hin jedhu. Mucatti biyya akka kutaa miti, gooftaan tokkochummaanii ani biyya wallaahi. Egaa ergaa kana dhageenye, mee maatii immoo waan jarri maatii waan isin immoo bilbilaanis ta'ee immoodhaan maatiitti himaa turte hundayyuu waliin haa caqasnu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam, nagaadhaami? Alhamdulillah, nagaa. Obboleettiin tiyyaa kan torbaan geettee osoo orgaanaa dawwaltuu jammarte rakkoo keessa seente jechuudha biyya sanitti. Biyya sanitti fudhatanii erga mana galchanii ka'anii booda hojii qabdi namittiin, hojii sanii fi gara iddoo biraa fuutee naan deemtee jette. Iddoo biraa fuutee deemsa sa'aatii 10ti jette, gara gaxarii achi fagaataa fuutee naan deemtee mana san nageessitee. Mana san nageessitee torbaan erga geenne booda kifilii addaa ka xaragamee hin beekne, ka banamee hin beekne xaragii naan jetteetiin bantee na dhiistee jette. Bantee dhiisteeti akkasitti erga bantee fuuteeti barrii na qollofanii, duubaan barrii na cufanii na biraa deemanii jette. Mana sana xaragi, kifilii kana xaragi jetteeti. Achi akkasitti yoo barrii kana banee yoo seenu bofatu keessa jira jette. Bofatuu keessa jira. Bofti keessa jiru kun na haa nyaatuuf seensisteetti, maaliif seensisteetti rabbi haa beekuu jette. Bofni kun du'ee jira jette. Qoshaashaa keessa mataan gadi seenee du'ee jira jette. Bofa kana manaa hin baasee amma situ ajjeesinaan jedhan jedhee sodaataati, hagam haga ulfaatu namni kamiyyuu kan beeku, colorii isaas argee hin beeku, ulfaatina isaa, guddina isaa jiruu kiyya waan akkasii argee hin beeku jette. Manaa baasee xaragee qoshaashaa waliin baasee, erga qoshaashaa waliin baasee jedhee. Erga ol deebitee soquu jalqabdee, soxxee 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 hin dhabdee. Erga dhabdee warqii mormaa ofirraa baaftee, haati manaa jechuudha. Warqii mormarraa of baaftee, qalabatii ofirraa baastee, birrii boorsaa keessaa fuutee, wanta garagaraa fuutee, footoo kan kee as kennaan jetteeti footoo kaastee, gara Itoophiyaa ergamuu qabaataa, TikTok irra gadhiifamuu qabaataa naan jettiin as faraarra'aa turtee. Wanni illee kaateeti sagalee kiyya akkam akka godhanii waraabaniiran Rabbiin tokkichi haa beeku. Sagalee kiyya halkan waraabaniiran, akkami akkana waraabaniiran, arrafee jira uf wanti an beeku hin jiru. Ganama yeroo ka'u moobaayiliidhaan ta'anii TikTokii irra ka dhageeffataaran, ka uf arge footoo kiyyaa waliin mul'isteetiin, wanni irra laxxafteetiin mul'istii jette. Akkasitti dhageeffataaranii baqqana ajjeesuu fi sodaadhee, nafsee kiyya sodaadhee jira, na dhaqqabaa, warra biirootiin naa dawwalii, warra biiroo bira naa dhaqii hinaan jette. Warra biiroo bira guyyaa kamisaa harka 10 hin ta'a kana bilbilte. Warra biirootii bilbiltee jedha, amma amma na bilbilteeti bakka tasfaan qabu dhiisii naan jette. Tasfaan qabu kanaa booda dhiisi, baqqaan bilbilin naan jennaan, halkan guutuu guyyaa kamisaa kana jechuudha. Akkasitti haa halkan guutuu boo'aa buleeti, gaafa jimaataa biiroo yeroo dhaqee jedhu silkii namicha biiroo isaan dubbise. Isaan dubbise yoo jedhu, baheera, akka baheenillee bahu baheera, ginna ajjeesuu fi naan jette. Namicha biiroo bira teette, silkii namicha biiroo Itoophiyaatii fi biiroo achii wajjin haasofne aniif isin wajjin jechuudha. Na ajjeesuu fi bakka du'aaraa nagaatti, haadha tiyyaanillee jajjabaadhu jedhii, anaanillee jajjabaadhu naan jette. Mucattiin maal taate, ha'uuzubillaahi, maal taate jedhaatti wanna ta'aa ture. Jajjabaadhu, waa hundaafuu jajjabaadhu, baqqaana ajjeesuu fi adha bira hin darbitu naan jedhaaran. Guyyaan sun jimaata. Akka nama hatee godhee TikTokii irra gadhiiftee yaada irra kennaaranii, haa ajjeefamtu jedhanii yaada irra kennaaranii, na ajjeesaatti na ajjeesaaranii naan jette. Namicha ejensii bira erga dhaqxe, biiroo erga deebite, sababbiin isiin du'uu dandeetteef maalidha kan gaafii nutti ta'e? Duute jedhame, akkami ufuute, maaliif ufuute? Tikkeettiin murameef jedhame, ejensii irraan waamame, qaamaan nu himame, nu mul'isani, ejensii irratti nu mul'ifameeti kunooti tikkeettiin murameefi uf ajjeestee jedhani. Maashinii gassaalaa jedhama, afaan Arabaatiin hin beektanii, gassaalaa irraa haada baasteeti uffannistee, tubboon wanni hin jiraa miti. Akka isaan warri achii bilbilee namicha kana itti hime, tubboo wanni itiin morma ufii ufuuteeti uf ajjeestee. Maalitti hiiteeti? Maashinii kan namni hundinuu beeku gabaabduudha. Akkamitti ufi hiiteeti, akkami wanni hidhuu dandeette? Haada maashinii kana akkamiin irraa baasuu dandeette? Namichi dhuunfaa kun mana ufiit ittiin galatee jedhan. Namichi Araba ejensii jedheetiin hidhannaa mootummaa asii wajjin qaba malee Itoophiyaawii miti namichi. Kana tun ajjeesuuf ta'a osoo jettu, akkam guyyaa kamisaa kana qabanii jechuudha. Warri poolisii manarraa fooqii meeqaffaa zallalteetii lafa buutee jedhan, nafsee ofii baasuudhaaf mana sanii. Mana sanii erga baatee isiin jettee zallaltee baateeti poolisiin qabee jedhan. Poolisiin qabeeti harka bakka adhaaf mana poolisaa bulte taanaan rakkootu nurra gahaa jedhanii, akka namichi asii haasa'u yoo taate rakkootu nurra gahaa jedhaniiti gara manuma isiin baate saniit deebisanii bulchaniiti. Amma informationii tokko tokko yeroo dhaga'u, manuma saniit deebisanii bulchanii ka'aniiti. Achi booda guyyaa jimaataa kana taaksii makiinaa waamee fi namichi gara namicha ejensii kanaa ergamee jechuudha. Isiin ergamte guyyaa jimaataa amma wajji haasa'u kana jechuudha. Guyyaa jimaataa lakkoofsa isaatiin ka ejensii achiitiif ka achi namichi bira turte sun haasa'eeti, wajjin haasofneet, uduma isa bira teettuuyyuu na ajjeesuu fi na ajjeesaaranii bakka chaawunaan jedhaa turte. Birrii haga fedhellee yoo ta'e hin kafalaa, birrii haga fedhellee yoo ta'e hin kafalaa, akkuma asii ba'u na godhaa, na ajjeesuuf ta'anii naan jedhaa turte. Bakka booda ammootu guyyaa jimaataa galgala san sa'aatii 5 haga 4 keessa of ajjeefte jedhanii, qanima wajjii haasa'e san. Guyyaa sanyoo ammootu dhufaniit naa bilbilaniit, gara biirootti barbaadamtaa naan jedhanii, biiroo yeroo dhaqeetiin jedhu, waannaa biiroo jechuudha, Kaasaanchis koottu naan jedhanii, yeroo dhaqu akkana akkana hin jirtu mucattiin tantee, hirmii baafadhaa, bakka maal maal jedhee namichi ejensii nutti hime. Kana wanti jiru akkana. Egaa obboleewwan keenya, dhiiga obboleettii keenya kana waliin barbaaduun dirqama sabummaa, dirqama namummaa. Dirqama lammummaa fi namummaa nuti ta'a jechuudha. Akkasi dubbiin jirtu, galatooma, du'i tolii godha. Waan keenya nagaa keessaniin jabaattu, baga nagaa taatanii. Innaa lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun, obboleettiin keenya Makkiyaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Obboleettiin keenya kun egaa akkuma dhageessanuu bofa ajjeefte jedhanii na ajjeesuudhaafi jetteeti kan isiin dubbatte. Ani wallaahi waa tokko naa galuu hin dandeenye. Haasaan miidiyaa irratti haasa'amaa jiru waan baay'eedha. Garuu wallaahi baay'ee nama ajjansiisaa. Yaa Rabbii nu eegi. Rabbii jedhaatii of eeggadha. Rabbii isin haa eegu, obboleeyyan kiyya qaali. Bakkuma jirtanutti Rabbiin isin haa eegu. Rabbiin nuhuma hundaa haa eegu. Gizee sodaachisaa keessa jirra. Subhaanallah. Ilmi namaa haga bineensaa hanqachuu jechuun baay'ee nama gaddisiisa. Maatiidhaaf hiriyoontan isiitiif illee jajjabinan hawwa. Jechalleen harkaa bade dhugaa dubbachuudhaaf, subhaanallah. Rabbiin khayriyaa godhu. Egaa du'aa isiillee dhabnee jirra jedhaa jiru. Yeroo wanta akkanaa argitanu garuu utuu baddanii natti tolaan wallaahi. Erga rakkinni addii kana ta'e namni qananii keessaayyuu qananii biraan barbaadaadhaaf badaa. Garuu bakka lubbuun na dhufee, bakka lubbuun isin geesse osoo dhiiftanii baddanii, mucaan kun amma baduu hin dandeessi ture, chance abdii yaani. Maaliif erga yeroon kennamee fi akkamillee taate inni soo namatti murteeffamu. Yaa Rabbi nu eegi, yaa Rabbi nu eegi. Wallaahi ulfaataadha, ulfaataadha wallaahi. Miidiyaan waan baay'ee odeessaa, isa kam akka amannu hin beeknu.